Ashama harkafuun akkam jirtu hordoftoota Orni Miidiyaa. Kun qophii gungummii keenya karaa Orni Miidiyaa torbanitti yeroo tokko isiniif dhiyaatudha. Egaa sagantaa koo guyyaa irratti mata duree lama qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Kan jalqabaa dhimma waliigaltee ulaa galaanaa irratti Sumaaleelaandii fi Itoophiyaa gidduutti godhamee fi akkasumallee haasaawaa tibba kana Phaaphaasii Ortodoksii Tawaahidootiin kan godhame sanarratti qopheeffadhee isinii dhiyaadhee jira. Sagantaa kan qopheessuun kan isinii waliin turan Ayyaantu Taayyee, ogeessi kaameraa koo Abdullahi Guyyoona waliin jira. Aga xumura qophii kootitti na faana tura. Egaan gabanumaan gara dhimma ulaa waliigaltee ulaa galaanaa irratti geggeeffame sana irratti isin dabarsee irratti waan xiqqoo isinii waliin dubbadha. Egaa tibba kana yookiin torban kana keessa Itoophiyaa fi Sumaaleelaandii gidduutti ulaan galaanaa haalli itti fayyadama sana irratti mallattoon olii godhameeti kan inni jiru. Itoophiyaan ulaa galaanaa kana bifa liiziidhaanidha kan isheen waliigaltee kan isheen goote. Yeroo lafa sana argattu yookiin ulaa galaanaa sana argattu immoo kan isheen itti fayyada buufata doonii akkasumallee doonii humna waraanaa mataa isheetii irra qabaachuufidha. Kan isheen dhimma sana irratti itti fayyadamuufidha. Kan isheen bifa liiziitiin Sumaaleelaandii waliin mallatteessite. Ajandaan kun immoo tibba kana dhimma ijoo guddaa ta'uudhaanidha. Yeroo ammaa kana keessatti kan inni deddeebi'aa jiru. Akkasuma immoo gara Sumaaleetti dhimma dhagahamaa jiruu fi akkasumallee okkorra irratti ka'ee jiru. Wanti kun mallattoon olii mallatteeffame kun Sumaaleedhaa fi rakkoo hamaa fida jechuudhaan yeroo ammaa kanatti okkorra cimaan gara magaalaa san keessatti ka'eeti akkasumallee hiriirri nagaan hin jira. Egaa waliigaltee kan mallatteeffame yookiin immoo erga mallatteeffame booda kan inni hojiirra oolu ji'a tokko boodadha kan jedhame egaa. Sumaaleelaandiin bara 1991 keessa Sumaalee irraa adda baatee ofiin kan of bulchituu fi filannoo mataa isheetii geggeessaa kan jirtudha. Garuu haa ta'u malee biyya of dandeessee ta'uun ishee UN fi akkasumallee dhaabbata idil addunyaatiin beekamtiin kennameef hin jiru. Dhaabbata idil addunyaa birattis immoo akkuma isheen qaama Sumaalee taatettidha kan isheen ilaalamtu. Egaa ulaan galaanaa kun kan inni mallatteeffame waliigalteen kun jechuudha. Muummicha ministeeraa Itoophiyaa fi muummicha ministeeraa Sumaaleelaandii Musee waliinidha kan mallatteeffame. Sumaaleelaandii fi Itoophiyaan ayyama ulaa galaanaa kana yoo kennituu fi Itoophiyaa irraa immoo faayidaa maalii argatti isa jedhuu fi Sumaaleelaandiin kun Itoophiyaaf ayyama ulaa galaanaa yoo kennituuf Itoophiyaa irraa immoo faayidaa isheen argattu maal isa jedhuuf egaa Itoophiyaa irraa ulaa galaanaa Itoophiyaan gaafa argattu Sumaaleelaandiin immoo daandii qilleensaa Itoophiyaa Sumaaleedhaaf akka kennitudha kan isheen ibsitee dubbattee jirtu. Kan biraan immoo Sumaaleen ammoo kan isheen jechuutti jirtu Sumaaleelaandiin ammoo kan isheen jechuutti jirtu Itoophiyaan akka biyyaatti yookiin immoo akka beekamtii biyyaa isheen taatu akka kennituufidha waliigaltee kana keessatti kan ibsamee jiru. Sanarratti garuu gama Itoophiyaatiin amma ammaatti ibsi ba'ee yoo jiraate dhimma kanarratti ganaa qorannoo gadi fagoo akka barbaadudha. Egaa yeroo ammaa kanatti dhimmi waa'ee ulaa waliigaltee Sumaaleelaandiidhaa fi Itoophiyaa gidduutti walii mallatteeffame kun okkoraa hamaallee kaasee jira gara Sumaalee keessatti wanti kun nu miidha jechuudhaani. Ulaa galaanaa kana Itoophiyaan yoo argattu faayidaa hin qaba Itoophiyaaf isa jedhuu fi gaariidha faayidaa hin qaba. Garuu dhimma kanarratti illee aktiivistii Jawaar Mohaammed illee barreeffama fuula feesbuukii isaarra barreesseeti kan inni ture. Dhimma sanarratti waliigalteen kun silaa otoo biyyoota barbaachisu hundumaadhaan wal hammatee waliiti galame yookiin waliif mallatteeffame gaariidha akka jechuullee akka turedha. Egaa dhimma kanarratti Itoophiyaan Sumaaleelaandiin qabatte Sumaalee, Jibuutii fi Eertiraa fi hojii manee guddoodha kan isheen laattee jirtu. Galiin eenyutti akka lakkaa'amu walumaan turree kan ilaallu ta'a. Egaa dhimma waliigaltee ulaa galaanaa irratti kan qopheeffadhee kana fakkaata. Gamanumaan gara ajandaa koo kan lammaffaa sanatti isin dabarsa. Egaan mata duree koo kan lammaffaa yookiin ajandaa koo kan lammaffaa irratti immoo haasaawaa Phaaphaasii Abuna Luqaas irratti kan xiyyeeffatudha. Qophiin qophii gungummiiti waan ta'eefidha. Kan wantoota torban keessatti ta'an irrattidha kan as baane isinitti gungumnu jechuudha. Phaaphaasiin Abuna Luqaas miseensa Sinodosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaati. Egaa tibba kana jechoota isaan jedhanii hedduu kan nama qaaneffachiisuuf akkasumallee nama qofalchiisu yoo jenne nun sobsiisu. Tibba kana ayyaana qulqulluu Gabriel jedhamu irratti kan gara Dirree Dawwaa natti fakkaata achirratti kan kabajamu irratti bakka uummati jiruu fi yookiin immoo bakka uummanni ayyaana kana waa ayyaaneffachuu dhaqe san irratti haasaawaa isaan godhan kanaga
nama qaaneffachiisa abbaa amantaa tokkorraa isaallee barbaachisu miti meeqa manumaan asaasan dhaggeeffannee walitti deebina. ዛሬ ግን እንደ ዳዊት አንድ ድንጋይ አንስተህ አብይን ግንባሩን ብትለው ለዘላለም ታሪክ ሲነገርልህ ይሏል። አንተ ዳዊት እሱ ጎልያድ እየተባለ አንድ ጀግና ወታደር ከዚያ መካከል እንዴት ይጠፋል? የወገኖቹ ሞት የማይነደው የማያቃጥለው ወታደር ምን ወታደር ነው? ሴቷም ቢሆን ትዋጋለች። ለዚህ ታሪክ አንድ ሰው ተዘጋጅ። የእግዚአብሔር ኃይል ያድርብኛል ብለህ ተዘጋጅ። አይዞህ፣ እግዚአብሔር ኃይል ይሰጥሃል። ድል ብታደርግ እንዲህ አይነት ስራ ብትሰራ ለዘላለም ታሪክህ በወርቅ ቀለም ተጽፎ ይኖራል። ስትታሰብ ትኖራለህ። ኢትዮጵያን ከዲያብሎስ አገዛዝ ነፃ ያወጣት ተብለህ እንዲህ ያለ መከራ ክፉ ልጅ በኢትዮጵያ ተወልዶ የክፋቱ ሁሉ ፍጻሜ የክፋቱ ሁሉ ታሪክ ጠቅሎ የያዘ እንዲህ ያለ ሰው በምድሪቷ ላይ አፈራች። እንክርዳድ አበቀለባት። ወገን ተወገን አለያየ። ጎሳ ከጎሳ አለያየ፣ አጣላ። ኢትዮጵያውያን እርስ በርሳቸው እንዲዋጉ አደረገ። ይልቁንም በሃይማኖታችን በተዋህዶ ሃይማኖት ላይ ተነሳባት እሷን ለማጥፋት። Egaan haasawaa Abuuna Luqaas dhaggeeffanneeti kan jirru haasawaa isaanii kun baay'ee akka abbaa amantaa tokkotti haasawaa barbaachisaallee akka hin taanee fi yookaan immoo kan baay'ee nama qaaneffachiisudha. Walumaa galatti asirratti haasawaa isaan geggeessanii Abiy Ahmed irraa mataa kan facaasu maaliif bara kana keessa dhibamee waaqni ergamoota masaraa Abiy Ahmeditti ergee balaa itti buusu loltoonni Abiy Ahmedii fi ergaman daaraa haa ta'u jedhanii jiru Paappaasiin Abuuna Luqaas. Ergama kanaaf namni of qopheessu immoo namni kana gochuudhaaf qopheessu immoo Waaqayyo isa gargaara jedhanii haasaa isaan kana keessatti macaafa qulqulluudhaanidha kan isaan deeggaramaniiti kan isaan dubbatanii macaafa qulqulluu akka seenaa Daawitiif seenaa Goliyaad kaasaniiti. Daawit gaafanni Goliyaadiidhaan adda burusuudhaaf waaqisa kaasee dhaqee Goliyaad mooticha adda burusee gaafa ajjeesu seenaan isaa bara baraanidha kan inni odeeffamaa hafe. Namni kanaaf of qopheessu yookiin namni ergama kana raawwachuuf of qopheessu yoo jiraate seenaan isaa bara baraan odeeffamaa hafaa akka jechuuti. Egaa wantoonni isaan dubbatan kun waan abbaa amantaa tokkorraa eegamuti. Waan dhibee nama dhiisne immoo gama warra garee fantaaleeyyii naannoo sadii gaafa dhattanii ilaaltan immoo jechoota isaan dubbatan kanallee jagnaa jedhanii yookiin immoo daagmaawii Beexroos jechuudhaanidha kan isaan yeroo ammaa kanatti sooshaal miidiyaa irratti dubbachuu jiru. Jechi Paappaasiin kun dubbatee gam tokkooni yookiin deeggarsallee gam tokkoon jagnaa goota cimaa goota amantii bara kana keessaas bee akkasitti mootummaatti dubbate jedhameeti kan inni jajamuutti jiru. Gama biraan immoo namoota xiinxalan yookiin immoo hubannaa gaariiti wanta kana keessa gadi fageessanii ilaalan biratti immoo wantoonni akkasii abbaa amantaa irraan eegamu jechoonni akkasii hawaasaaf hawaasa gidduutti rakkoo uumuu yookiin immoo abbaa amantaa tokko irraa kan eegamu abbaan amantaa tokko labsuu kan inni danda'u nagaa tokkummaa jaalala malee akkasitti as ba'anii jibba arrabsoo kan barbaachisu miti jedhanii akkasittidha kan isaanii jecha negatiifa positii akkasii fudhataniiti kan yeroo ammaa kana sooshaal miidiyaa irra deddeebi'aa jiru. Egaa ani immoo akka qophii gungummii irraa kanatti gaafan isin fidee irra dubbachuu barbaadu bu'uurri yaada Paappaasii kana yoo laaltanii
Dr. Abiy Ahmedidhaa fi uummata isa duuba jiran irrattidha kan inni dubbachuutti jiru. Akkasumallee immoo uummata keessaa ba'eef yookiin immoo haasaa isaa irratti haasaa baay'eedha kan isaan nuti daqiiqaa xiqqoodha kan inni jechuma isaan jedhan san duwwaadha kan inni isinii dhiyeessine malee viidiyoo isaan dubbatan hedduudha. Akka uummata Amaaraa keessaa dhalatanii keessaa bahanitti isaaniif akka sagalee ta'utti carraa argatanitti yookiin immoo fuula argatan miidiyaa argatan irrattidha kan isaanii chaansii argatanitti fayyadamuudhaan kan isaan dubbachuutti jiranii. Garuu jechi isaanii kun akka nama amantii tokkootti barbaachisaa ta'e barbaachisaa miti. Maaliif abbaan amantaa tokko nagaa jaalala labsa biyyi tokko gaafa isheen nagaa dhabdu nagaa kan kadhatu uummataa fi biyyaa fi abbaa amantaadhaa malee abbaan amantaa saba dura bu'ee kan dubbatu yookiin saba dura kan jiru waan ta'eef akkasitti jechaa fi jibbiinsa yookiin immoo jechoota isaanii kan keessatti illee gaafa akka gaariitti gadi fageessanii hubattanii ilaaltanii tokkoffaa jechi isaanii kun siyaasaaf amantiillee kan walitti hidheedha. Maaliif akka siyaasaaf amantiin waliin argu jedha Eerikeessa Itoophiyaallee jechaadha. Akkasumallee immoo jibbaa fi jibba daangaa hin qabne uummata gidduutti lallabuudha jechuudha. Kanaafiyyuu jechi isaan jedhan kun akka abbaa amantaa tokkotti kan irraa eegamuudha isa jedhuu fi akka abbaa amantaa tokkotti kan irraa eegamu miti. Garuu yoo ani qabsaa uummata kiyyaaf sagalee taane qabsaadha jedhan immoo tarii irraa eegama ta'uu danda'a jechuudha. Garuu ani kan jechuu barbaadu asirratti amma Paappaasiin kun miseensa Sinodosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidooti kan Itoophiyaati jechuudha. Lolli maaliif Itoophiyaa keessa geggeeffamaa? Dr. Abiy Ahmed maaliif lola uummata irratti bana? Yoo akka jechuuti taate lolli kan inni naannoo sadii irratti yookiin Amaaraa irratti geggeeffamu jiru jechuudha waggoota lamaas yoo ta'e Oromiyaa irraa immoo waggoota 5 ol Tigraay keessatti illee akkasuma kanaafiyyuu Paappaasiin kun yoo lolli kun maaf geggeeffama akka jechuuti ta'e gaafa kanaan dura lolli geggeeffamu san gaafa akkasitti uummanni miidhamu uummanni beela'u sun dubbachuutu irra ture. Maaliif asirratti Paappaasii Abuna Luqaas miseensa Sinodosii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidooti malee kan Amaaraa miti waan ta'eef yoo aantummaan yookiin immoo sabummaan itti dhaga'ame sabni isaan bulchuu jiran amantii sanatti kan waaqessu saba san qofa waan hin taaneef sabaaf sablammii Itoophiyaa keessa jiru hunda waan ta'eef saba sanaaf dubbachuu akka taatuti yoo ta'e kanaan dura ture kan isaan dubbachuun irra jiru ammayyuutu hin taane kanaan dura ture yeroon isaallee ammatu hin taane kanaan dura ture kan isaan dubbachuun irra ture jechuu kiyya. Egaa walumaa galatti ani gama kiyyaanii abbaa amantaa yookiin immoo saba dura bu'ee sabatti sila nagaa labsee yookiin jaalala labsurraati jechoonni jibbiinsaa fi akkasuma immoo abaarsaa daaraa ta'anii habadanii jecha akkasii kun akka abbaa amantaa irraallee akka hin barbaachifnedha kan hin hubadhee jiru. Egaa dhimma kanarratti kan inni gaafan akkasitti dubbadhu. Jibbiinsi isaanii amantaa keessaan da'oo godhatanii uummata Oromoof qabanillee aga hammaatti illee akka hin dhaabbannedha. Akkuma yeroo darbee kan beektanii waa'ee Sinodosii Oromiyaa fi Itoophiyaa gidduu rakkoo akkamii akka ture hundi keenya quba qabna hin beekna. Sanarraallee kan ka'e ammallee carraa argatanitti fayyadamuutiin akkasittidha kan isaan ergaa isaanii dabarfachuu jiranii. Egaan sagantaa mata duree lama kan dhimma haasawaa Paappaasii Abuna Luqaasii fi akkasumallee ulaa waliigaltee galaanaa mallatteeffame irratti kan qindeeffadhe kan guyyaa irraa kana fakkaata. Sagantaa kan qopheessuun kan isin waliin turan Ayyaantu Taayyee ogeessi kaameraa keenya Abdullahi Guyyoona waliin ture. Torban sagantaa guungummii biraatiin hanga walitti deebinutti YouTube Horni Miidiyaa subscribe gochuudhaan akkasumallee share like gochuudhaan nu jajjabeessan isiniin jechuu barbaada. Horaa bulaa deebana.